ilmaan jawwe dafqaan bula isinii kenne la warra kana dafqee saba saatiis sagalee ta'u dachiin barbaanne khadurgoon barbaanne khadurgoon hojjenne khamindaan hojjenne dafqaan bula waan ifii dalagatee saba fiitii sagalee ta'u. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome bagana gaan dhuftan hundi keessan mee share godha invite godha walii daddabarsa wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundi keessan share invite if you care share invite wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundi keessan bagana gaan dhuftan asham jenne asham jenna yalman oromiya tikka gudda keenya gane handama dargaggo shamarran hawa manguddo baganu jiratan jiruunu anguddo oromo sabako dira dalani arkafune jama wali galani me share goda invite goda dargaggo shamarran hawa manguddo baganu jiratan jiruunu anguddo sigale wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh naguma qabdani isin fayyada maali jirtan me isin invite share godada dimma jaltaaye dandaya farsee bulaan akka waan biyya cabsee galetti gartee numaatu nama hiduu ka injifadhu ala ya rabbi nunduuchin wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sila nama yaada khinnate nama kana yaadaan isa dhukkeerraa kaaf namaanutti hidha mootummaan keenya jaansii gale sila ummata waa beeku taate uzu ummata waa yaadu taate ummata waa yaadatu taate taayyeen nama seenaa qabu nama sabaasablemmii bira fudhatama qabu maanutti hidha mootummaan yaadaan dhukkeerraa kaafna nutuu dhukkeerraa kaafna jaansila uzu nama yaada qabu taate osoo nama yaadaan challenge waa godhuu danda'u taate taayyee yaada maaliif garuu faarsee bulaan faallaa sanii maal godhu jira santo seera bagahitan uyuy harka gurra kuma kaayyatanii bagahitan santus ozomma gartee taayyee sheytaantichi kun gadhiisees akka nagaa yaa gara laafeessa nama baga gadhi ballubbuu fi wanti wadalloota humaan beeytu sigale nyaachuu dhuguu sigale wal horuu malee waa takkarraan beeytu wanni qaallichi sheytaantichi wali qabatee deemuuf wanni injuuf silaa osoo nama waa beeku taatanii har'a maal goote yaa faarsee bula maa hiitaa nutuu nam tokkoon feesbuuka 20 ol 40 ol gartee banannee arrabsu jirra isa xiqqeessu jirra yaadaanu moohachu jirra maaliif hiitaa jechuu isinirra ture malee akka nagaa duraan dubbanne gaa marree taane gaa maal dubbatan ay faarsee wallahi ija aboo nuti sakkanuma lakkii nuti kanan turre booyi nuti yaada murmuu turre malee gaafa waan horii tana wajji turre yaada murmuu turre malee gaafa sayyaaduma unu harkaa qabaa dhugaa dubbachuu yaada murmuu turre malee akka waan kanaan turre wallahi yoo kana turre immoo qiyaamaa keessa turre sigale wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh share goda dafa waliin sigale waliin gaggaya yaada hiyyattiin seena الردي بودان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوني سر الدفا أنا مجرى يا دخيات سينا الره ما تدرين تيا هدمو كبجما بجالتما لينشا غوتيتشا المسبا غوتا دچين سلالي بكلچيت سيغلي
hada wajjin gartee waliin makamee akka malee ta'e malee goota dachiin salaalee biqilchite Oromoof gumaachite jaaltaayyee danda'a hidhamuu isarraa hin dubbachuu deema sigale mootummaan dheengadda nuti ummataan nu filate ummataan filatamne ummata bira jaalatamna ummataan nu jaalata haya badabo namni tokko ka challenge nu godhu jiru hin danda'u mee namalee yaada fidaa namni yaada maddisiisuu danda'u ana malee hin jiru jee qoma dhaawatu akkami yaada nam tokko dura dhaabbachuu dadhabe baatii lamaaf bartaayyeen eega bay baatii sadii muuqan akkami baatii sadiif sigale yaada nam tokko dura dhaabbachuu dadhabe horeen hundi hanga qaallitti yaadaanee arba harma gurguddasaniin baatut namicha kana nurraa hidhi nu diigee nurraa hidhi jedhanii shayxaanticheetti iyyan biiroo dhaqanii sigale shayxaantichi duraanuu qophaawaatiin jira yaa asaabaati yaa obsa jeenjansi oggee biiroo isatti gartee wadalloota holoyyii tana walii qabee sigalee ichi marrattu holiyyiin tun ichi marrattu duraanuuttiin qophaa'u jira obsa maaltu isin yisisere mootummaa misoomaatiimi mootummaa jijjiiramaatiimi jijjiirama fidu jirtaniimi ummanni jijjiirama keessa lafatti itti gammatu jiraami nama waa barreessu Jawari fi Taayye Sheekh Abbu Taafa Facebook ma waa barreessa maaltu isin shoorar keeyse mootummaa ummataa dalagu jiru miisin haya badabo mootummaa ummanni filateemi mootummaa isa malee yaanni isaanumaatu addunyaarra fudhatame addunyaa tana guutuu yaada isaa fudhattee deemu jirtuumi hay nama Facebook irra waa barreessu maal gootanii tarree ummanni nutti qoflee dhiisa ummanni nu yaada isaan fudhatu ummanni nu gartee isan dhageeffatu hay isin mootummaa gartee magaalaa akkasii jaaree horiidarii bal'isee dalagaa dargaggoota uumee gaafii ummataa deebisee ummanni isa dhageeffatee way qiyaamaan nu qabatte sigale way qiyaamaan nu qabatte mootummaan akkana addunyaarraa hun jiru jettee addunyaan guutuun harkanu kennattee faarsee bulaan akkana jechuu jiraami addunyaan guutuun abbichuu fakkeenya godhatte namichi maarree sun Ibrahim Traoré sun Burkina Faso sun barfaana abbichuu jala deemu jira bar miti kana addunyaan guutuun Afrikaa fi Ameerikaan hundi yaade qaallicha shayxaantichaa jala deemu jira jettanii amantan yaada namni tokko barreessu dadhabdanii yaada namni lama barreessu video Sheekh Abbu Taafaan asirraa ol bahanii sigale bar isin amma qilleensarraan sa'aatii meeqan ajjeeftan sigale numa laattaniitu mana dhaqqabuu dadhabdan malee sigale qilleensarraan niyaa keessatti mee oggimee kan ajjeeftan sigale mee oggimee kan ajjeeftan akka rabbii dubbadhu way eega misoomsite eega injifatte eega jaalatamtee filatamte eega namni siin dorgomu hin jiraanne maal gootaa yaada dadhabdare sigale mee naa himime Taayyen taayetuma barreessa malee way waraana jaarratee kursirraa isa kaasuu deema Taayyen taayetuma yaada isaa kennata malee way kaa kursirraa mootummaa kana kaafnaa jechaa jira sigale nurraahida sigale wadallootiin harma gurguddatun tan ajaabiran kunnetun fi gartee bineensi gurguddaan booyyeen kun hundi orihanii waajjira shayxaantichaa dhaqanii nurraahidi maa baafta duraanu nurraahidi hay waan takkaan jala muree isiniima Taayye foon isaa achi geessitan malee yaanni isaa addunyaa guutuutu harkaa qaba yaada isaa hidhuu hin dandeessu Taayye jechuun biyya mataa isa biyya guutu nama kallattii kaahee sabaa sablammii idduu fi Oromoo idduu kallattii kaahee haala gartee biitti keessa deemuu qabdu adeemsi biitti fuulduratti itti deemuu qabdu lafa kaahee jechuun game is over
takkitti gartee inni harkaa qabu kan jarjartanii hiitan sanu gabbee fixate taayyeen kanaa booda du'uu jiraatus taayyeen foon isaatii hidhuu dandeessan malee yaanni isaa Oromiyaa guutu. Amma gartee namni taayyeef sagalee ta'u firii Oromiyaa jechuu qaba malee firii taayyee jechuun sin barbaachisu jechuudha. Yaanni inni deemu yaada Oromiyaa guutuuti. Yaada Itoophiyaa guutuuti. Yaada sabaa sablammiiti. Firii Itoophiyaa jechuu firii Oromiyaa jechuun nurra jira malee firii taayyee jechuun nun barbaachisu jechuudha. Sigale dhiirtii boodi jirame barra duraan inni kam yaade qaallichi shayxaantichi kun taayyee kana barra akkuma isaa garaachoo see bara akkuma inni garaachoon wayyaanee jala garaaf gartee kan wayyaaneen hudduu keessa kadhalatti isa tumtu sigale goftaa hojii wayyaanee jala deemuu ture sana akkasuma isa see bara gana gabbahee qeensii natti ergee sheekii natti ergee narra kufee yaa goftaa kiyya naaf balleeyse dalaguma na deebisi jee akkasitti gartee akka wadallootiin isaa sun itti waywaatutti fakkaatte si taayyee jechuun bar ilma dhugaatii bar nama dhugaaf dhalatee dhugaaf du'u bar dhugaaf jiraatu bar garaachoo miti bar garaachoo akka keetiitii miti bar ka ummata keessaa dhalate ficcisiisu ka ummata aangotti isa baase ficcisiisu hiisisu ajjeesisiisu sanii miti bar taayyee niitaa mi ajjeesii foon isaati ajjeesuu dandeeysa malee foon isaa hidhuu dandeeysa malee yaada taayyee kanaa booda hidhuun hin danda'amu. Mootummaan tokko kan biyya bulchuu yaadaan siyaasaadha. Siyaasaan isaa jalaa bosobboste ajooyte tortorte darbamte duraanuu gartee marmeela udaanii keessaa fuudhee nuuturraa dhiquu ture arraarra isin hin jenne nuti. Hoggee ati fuutee udaan kanarraa dhiite bottok jeetuma udaan keessatti deebi'aan siin jee ture si'ala. Mee amma ol bahee miidiyaa irratti qaallichi kun miidiyaa fedheerra dhaqee yoo waan takka dubbate onni kijiba jaanamni hundi even ka isa deeggarullee waan inni haasa'u namanuu jechuudha. Waan jaawar haasa'u waan sheekka abbutu haasa'u waan taayyee danda'a haasa'u amanaa jechuudha. Kanummaan isa deeggarullee. Mootummaan gana kufe mootummaan gana fudhatama dhabe mootummaan gana siyaasaan isaa jalaa bosobbostee kufte kuyyaroo eeggataa jechuudha. Hanganaa wanni umrii isa dheereyse dadhabina mooraa qabsaa'otaati. Sigale mee wanta zambete kana sirreeyse so hanganaa ka umrii isa godhe ka gartee akka inni aangorra bubbulu isa godhe dadhabina mooraa qabsaa'otaa wal dhaga'uu dhabuu hayyoota sigale wal dhaga'ifachuu dhabuu dhaaba mormitootaatu hanganaa gartee urmii isa godhe malee hunkutee jira.